Maqaan kiyya Abdumaalik Jundii Ahmad Gabaa Guulaa Elemootiin jaama. Gaheen hojii kiyyaa bakkuu yookaanis itti aanaa abbaa gadaa Afran Qallooti. Dura dursoo uummata Oromoo jechuun hortee Kuush. Hortee Kuush keessatti Oromoo jechuun damee Noobaani. Isaan kun obbolaa sadii. Noobaan Kuushii fi Masir Kuushii fi Ajaa Kuush jedhamu. Achirraa horteen Oromootis as deemaatuma lataa qubsuma isaanii gara qaarraa lafa samii jannataa addunyaadhaa taate gara mata gubbaa lafa ona Maccaafaa lafa amma naannoo Amaaraa jedhamtu keessa turanii, achirraa karaa Goojjoo Abbaa bakka jedhan ona Goojjaam amma jennu kanatti Oromtichi achi qubatee ture. Ilmaan isaa Walaabutti achumarraa horanii gadiin siqanii, imalli isaaniitis nama bakka takka taa'ee qotatee dalagatee jiraatu kana osoo hin ta'in, imalli isaanii tiifannaadhaan samii jannataa tana jala naannawanii ganna bonaas lafa gammoojjiitti siqaa bakka horofaa fi citaa soorata irraa argatanitti, bonaas kara lafa baddaa ofii irratti ol siqaa babal'achaa deemanii gara Walaabuu keessatti akkasin maatiin horatamanii, Booranaa fi Bareentu obbolaa isaanii dubra sadeen Rooboo, Doobiroo fi Hariiroo waliin dhalatanii, haaluma kanaan gaa walitti hidhamni maatii Oromoo kun yeroo san keessa qaalomni namaatis waan jiruuf jecha haalli ofumaa deebi'anii walirraa fuudhuu walitti hidhamuus ni jira. Haati Oromtichaatis akkasuma Ayoomee To'aralloo intala Masir Kuushii. Deebi'anii gaa hoggaa as deebi'an Oromoon Booranaa fi Bareentu dubra isaa ni horanii, akkaatuma horanitti qaalomminni namaa lafa Eastern Afrikaa tanaa fi impaayera ammaan tana Itoophiyaa jennuun kana tunillee maquma dhiyoo tana zamana haatii Salamoonfaan maqaan isiidhaa Toobitee Masgaluu Dibaaboo jedhaniini, achirraa as deebisanii haalli impaayera kanaatiis adeemsi isaa Nawaayis gaafa faraqaa bakka abbaa isaanii dhufan akkoo isaaniitiin maqaa Itoophiyaa jedhamu kana moggaasanii, intalti intaluma Oromooti jechuudha. Toobbitee ta jennuun tun. Haalli ammaan tana achirraa kaanee hidda latinsa hortee Bareentumaatti yommuu as kunnu, obbolaan Booranaa fi Bareentoo achirraa deebinee Boorana biratti 52.1 jira, hortee isaanii 11 jechuudha. Oromoon Bareentumti shanii waliin dameen lattuu Oromoo walumaa galattuu 16 jechuudha. 16n kanarraa dhimmi har'aan tana irratti xiyyeeffannee ilaallu seenaa Oromoo irratti hamma tokko waan dhageenyerraa, waan hubannerraa akka ibsa kan nuufiif nu afeere waan kana ta'eef jecha, haala kanarratti amma shanan Bareentoo jechuun Xummuugaa Bareentoo, Murawwaa Bareentoo, Karrayyuu Bareentoo ilma afraffaa, Qalloo Bareentoo ilma shanaffaa, Humbannaa Bareentooti. Jarreewwan kun Bareentoo warri jennuun kun bari'aantoo jennaan jechuudha. Yeroo kanarratti gaa amma qaroomni guddatee dura dursoo obbolaa lamaan irraa Booranaat dura deemee Bareentoo boodarra aanee, akkasuma ilmaan Booranaatiifis seenaa dabarsuudhaa fi kanaafis ciminaan umriidhaas waan xiqqoorra dheeratanii jiraniif, haala kanarraa kan ka'e ilmaan obbolaa isaaniitii fi gaafa Afrikaa kanarra imala guddaa godhanii turan. Nama Oromoo biraas kutee addunyaa tanaas tajaajilaa turan. Haala kanarraa kan ka'e Bareentoo Oromoo nama hayyuu cimaadha. Heera ammaan tana Afran Qallootti wallatinsi isaanii jara shananiin isinii hime kana. Heera Shanan Bareentoo fi Shanan Bareentuma jennus plus 5 qaba. Kunilleen seenaa heera gonfaa keessa waan jiruuf jecha waggaa biraatti deebina. Kanarraa kan ka'e achi deebinee amma warreewwan Shanan Bareentoo qubsumti isaanii gara bahaa irratti. Gaafa ammaan tana Shanan Bareentoo dura dursoo miraaza baasan, bakka Booranaa fi Bareentoo argamanitti lafa Oborraa miila jala kanaa fi deebisii gaara mul'ataa irraayis as deebisii futtaa laga sadeenii, Raammis, Gobeentii fi Gaaleeytii, bakka isaan itti walitti dhufan kanarra galmi Rayyuu ture. Galmi Rayyuu ka Shanan Bareentootis irratti argamanii, Booranaa fi Bareentoos irratti argamanii ilmaan ofiitii miraaza baasan. Kuni achi galmi Karayyuu ture. Haala kanarraa gaa amma wanni dalagame hundinuu galma sanirraa dalagamti jechuudha. Jarri shanan haaluma kanaan babal'achaa turan. Bakka takkaas hin ta'an. Asiin bahar kanatti ilaa baharittis isaanumaatu tiifataani deemanii as deebi'anii, ifirraas ol deebi'anii ona waan daangaa isaanii kana jirutti gara kara Bahara Hindiittis kara Bahara Diimaattis siqanii babal'achaa horii tiifachaa deemu. Ummata lafa tana irratti abbummaadhaan ture jechuudha. Wanni ammaan tana nuti haasoynu kun waan gara bara 8000 oliiti. Haala kanarraa kan ka'e yeroo sanitti namni umrii dhedheerata. Umrii dhedheeratanii, fakkeenyaaf Bareentoo waggaa 300 fi wayi turanii, ammoo Rabbiin Qalloo irra umrii dheereyse. Qalloo gara umriin isaanii bara 499. Haaluma kanatti jarri shananuu sadarkaan umrii isaanii kaan 360, akkanumatti adda addaan sadarkaa qaban. Akka ammaan tanaa kanan namni yaabisaas hin nyaatu ni jiruun isaanii qaraa wajji walitti dhaabbatanii adi nyaatanii adi dhuganii jarri umrii dhedheeratu jechu. Lafaas hin qotan. Nama garaa agabuutiin lafa qotuutu miidhaan irra geessee umrii gabaabbata. Heera ammaas nafaqaa guyyaa 1000 ka ja'u kanallee waan duraa irratuuf jecha soorata keessan namni qaqancaraa ta'ee miidhamuu fi hirrina gara dhiibbaa sammuu fi qaamaallee qabaata. Jarri qananiidha jiraataa turan jechu. Waan lafti bal'oon tun tasaanii taatee fi akkasuma maatiin Bareentoo dubra lamaa jira, Faayoo Bareentoo fi Leelloo Bareentoo jira. Haaluma kanaan gaa amma Bareento eega Bareentoo gara bahaa kanarratti gadi kannanii jiruu Bareentoo malee amma qabrii Bareentoollee amma nuti hin qabnu. Lafa naannoo shanii tana jaamtu tana keessa jirtii, gaara mootii jaamtii gara Dhakaa Booraatti. Dhakaa Boorii si jettan isini akkuma gara intala isaanii imalaa dhaqanitti achitti isaan qabamanii aakiraman waan ta'eef ilmaan isaa achumatti dhaqanii laalanii waanii fi meeytaa namarraa fudhachuun hin taaneef, isiinis intala isaa waan taateef achumatti turanii. Haala kanarraa kan ka'e egaa latinsi ilmaan Bareentoo gara barii aananii babal'achuun kanaani. Qalloo jechuun ilmaan Shanan Bareentoo keessaa ilma afuraffaati. Isa dura Xummuuga Murawwaa fi Karrayyuu jira, Humbanna Quxusuudha. Qalloo jechuun abbaa Afran Qallooti. Nama hayyuudhaas, nama diinaggee fi waa hundaanuu siyaasaanis cimaati, nama Oromoo kana bira kutee, lafa Oromiyaa kana bira kutee, lafa Eeshiyaa kana keessattis nama doonii qaban waan ta'eef guddina teeknooloojii irra qooda fudhatanii dooniidhaan deddeebi'aa turanii. Gaafa amantaan lafa qabattee Eeshiyaa kana keessatti hiddi latinsasiidhaan jirre, Eeshiyaan akka gadaadhaan bulaa turte. Dhaddachi Qeeyroo Iram ka jedhamu lafa asii ol jedhan, amma isin sii ol jettaniini, magaalaa guddittii gara Baangilaadeeshi achirraa ka'anii achii olitti gadaadhaan akka uummanni kun bulaa ture. Akkuma warri Abrahaa faanuu Yaman irra qubatanii garas too'achaa turanitti, imaluma qalloofaan duudhaa Gadaatiin heera Rabbii qabatanii, heera lafaa eeggatanii, heera samiillee tiifatanii, of bira kutanii, ummata Afrikaa kana bira kutanii deemanii Eeshiyaa raayis qooda qabanitti maali soddaatiin isaaniitis achi walitti hidhanni isaanii dura duursoo Hajaraa Waaqoo namni niitii lamadaatii fuudhan Nabi Ibraahim turanii, isaanis haadha Nabi Ismaa'il faadha jechuudha. Walitti hidhaadha namni kun, qaalomminaa jira. Akkuma ammaan tanaa kana gabbahanii dubarra jaalatan argatanii fuudhanii hiree ijaarrachuun ni jabaata, namni qaaliidha. Maatiin Kuush sadeen walirra daddeemanii walirraa fuudhanii, Masir Kuushirraa ni fuudhanii, warreewwan Masiriis Nooban irraa fuudha. Ajaa Kuushirraa ni fuudhanii, haaluma kanaan walitti hidhamaa jira. Qalloos gaafa Gadaa isaa akkasii waan dooniidhaan deddeebi'aniif jecha haadha maatii sadeen Qallootii fi haadha alaa Qalloo Kuuloo Waalee Asbahuu Yamanuutii fi akkasuma Hariiroo Waalee gamaa fidan turanii, haaluma kanaan. Haaluma kanaan ilmaan kana irraa horan. Namni babbareedaan kun makameeti, mixed ta'eeti. Waan kana ta'eef jecha horteen amma lafa seentarri nuti amma istuudiyoon teessan irraa dabarsinu kuni warreewwan as faana dhufanii ilmaan eessumman ta'aniif, akaakoo ta'aniif, duudhaa diin barsi namni sheeyxaana yookaan buxadheeroo jennaan nuti sheeyxaana kana. Ummanni kaan ammoo sii ol ja'ani isa kanan barsiisan. Nama fira ta'aniif kana duudhaa nutis waan beeynu kana barsiifna ja'anii warra dhufee itillee sangaatiin qubatee ilmaan kanaas diin barsiisee, ifiifis irraa fuudhee ittiis kannee akka soddaa gaarii walitti deddeebi'e. Lafa ammaan tana gaa istuudiyoon naannoo Hararka jennu tuni ona Jogoloo Jiddaa Ordee Nuunnuu Alaa Qalloo bira jirti. Maatiileen haaluma kanaan ummanni Afran Qalloo latuu isaa bira kutee namni biraatis akka latee jiraatu, akka dagaagee jiraatu ummata godhe jechuudha. Walitti hidhaminsi ummanni Oromoo qabu gaafa Afrikaa kanaaf ijoodha jechuudha. Nama asirra jiraatu kun hundaa'u sababa walitti dhufeen qaba. Haala kanarraa ka'ee latinsi ummanni Bareentoo qabu, haalli ammaan tana Qalloo fi walitti hidhaminsi maatii warra Yamanuu, warra Asbahuu Yamanuu, haalli jiru nama dhiiga diimaa qabu warra dhiiga Marar qabaniin warri dhiiga lammii Warar ta'an walitti hidhaman, warra dhiiga lammii Carar qabaniis warra Ajaa Kuush walitti hidhamu. Ajaa Kuush ka jennu kun warra Turkii kana faadha. Isaanis obboluma warreewwan achi yeroo siqanitti walumatti hidhaadha. Silaa'uu ilmi namaa abbaan duraa Aadamii, abbaan lamataa Nuuhi, abbaan sadaffaadha Nuufaami. Achi booda Seemii fi Yaafis abboota sadaffaa kadamee ta'anii bal'isanii har'a maatii dhiiga sadeeniin latee addunyaa guute kanaaf burqaa tahani. Namni garaa gara fagaatee gara addaan dhaqu hin qabu. Haala kanaan walitti hidhamni jira. Hamman takka namni walitti siqaadha jechuudha. Duratti ka fagoo irraa shammatta. Yookaan heera intala heera gulantaadhaa yoo ta'e, eegaa ammaan tana Kuulofaa Hariirofaa shammanni Bahar gamaa mudate booda as deebi'aniiti heera gulantaadhaa dhaddacha Marsineetitti tumatan. Dhaddachi Marsineet kun har'aan tana toora Naaroobii jira. Oromoo Boorana jiruu fi Oromoo daka jiru kan tajaajiluudha. Heerri gulantaa nama sagal akka fuudhan, dubartiin sagaltu haadha duuba rafaan sun sagal fuudhaniidha. Nama sagal irraa fuudhan jechuun intala adeera keetiit irraa fuutaa, intala intala adeeraa irraa fuutaa, intala eessuma keetii fuutaa, intala intala eessumaa fuutaa, intala adaadaa fuutaa, intala intala adaadaa fuutaa, akkasuma intala ambaa, intala saba biraatis ni fuutaa jechuudha. Haala kanaan shammada lafa fagoodhaa heera gulantaadhaa fidanii dhaabbachuu sanirraa as dhiheeysanii eeganaa namni walirraa fuudhuun kun eegalame. Heerri gulantaa asitti tumame, heerri Qayroo Iram ammoo asii ol lafa ja'amtu, lafa Sii'ool ja'amtu gara Baangilaadeeshitti tumame. Keewwata 19 qaba. Ayeeboo. Haati Afran Qalloo, haati Sadeen Qalloo Kuuloo Waalee bakkitti awwaalamte laga Kuuloo keessa ganda Ammataajii bakka ja'amtu jirti. Sababa qabriin Qalloo imallisiidha lafee barakaa akaakoo keenyaa jechuudha wal jalaa fudhatamteef jecha sunilleen amma achii bana jirti. Seenaan wal faallessee garagara dubbataa, akka nama 44n akka nama kuulii godhatuu deemanii ijoollee wajji oolanii maatiin dagaa lafee akaakoo isaanii qaalanii fudhataniitti seenaan nuti achiinuu himamaa. Asii ammoo siree qullittii jedhameeti wanni kun dabsamaa waan barreeffamaa yeroo isaa eeggatee hin jirreef jecha garummaa ni qaba. Bakkuma fedherraa haa ta'u, Qallo jechuun abbaa qaalaa, abbaa barakaa, hayyuudhaasii, abbaa burqaa ilmaan afraniiti jechu. Kana jechuun Obirraa Qalloo, Baabbilee Qalloo, Dagaa Qalloo, Alaa Qalloo abbaa jara kanaati. Deebisee inni kuni dubra sagal dhale. Dubra saylan kanaas kuuluma irraa dhale. Maali hariiroo akka dhalatti hin deebine waaniifi eeqqoo irbuu seenteef jecha alicharra dhaabbatte. Waan kana ta'eef jecha haala kanaan araara hariiroo fi Qalloorraa illee gara raada 30 fuudhanii fi lafa amma 30 jedhaniin takkaa jira. Achitti raada 30n araarsan turanii aara yeroo sanii. Haalli jiru walitti hidhamni isaanii kana fakkaata. Qallo jechuun nama qarooma qabu, nama hayyuu, nama Oromoo biraas kutee ummata Shanan Bareentoofis bu'aa buuse. Afran Qalloo heerri isaa jaarraa 11ffaa keessa gadaa qulqulluudhaan of hoogganaa ture. Fakkeenyaaf 1193 irraa kaasee haga 12tti heera kana namni bocan hayyuu Elemoo Arreellee Waaybar jaan. Itti dhiheenyaan toora Sheekh Bakrii Saphaloofa waan dhiyaataniif jecha lafti dhaloota isaaniitii fi jireenya isaaniitis ona Oborraa keessa Waaybar jedhama. Heera hedduu qopheessanii Afran Qalloo kanaaf lafa kaayan. Qubeen amma Sheekh Bakrii Saphaloofaan leellisanii mul'ata isii as baasan tunis ta gaafa san diizaayinni siidhaa qophaa'ee ture. Hayyuu Elemoo Arreellee Waaybar jechuun nama heera Afran Qalloo kana itti bule jaarraa 11ffaa keessa bocanii lafa kaayaniidha. Heerri gaafa san bocame torbaa shanii bakka 7000 keewwata 35,000 kan qabu fuula durallee ona Oborraa kana keessaa kan harkannu jedhee yaada. Keewwata 35,000 kan qabu. Wanni kun gaa ajamiirraa garanatti barreeffama isaatiis deebifnee qulqulleessinee fiduudhaaf. Bu'urri hidda latinsa isaatiis akkaataa heera uumaatiin wal qabatti gad bu'e. Gadaa kana uumuudhaaf dura dursoo uumaa fi uumamni akkamitti gadaadhaan wal simata? Amma fakkeenyaaf uumuma tiyya tanarratti yoo inni achi deebi'e, uumaa teetirratti achi deebi'us, uumaan ilma namaa kun duruma dursoo gaafa Rabbiin Aadam uumuuhu toora shanirraa dhufuun siidha, uumamuun siidha. Biyyee gara bahaa jirtuu fi biyyee gara dhihaa jirtu, biyyee gara kaabaa jirtu, biyyee gara kibbaa jirtu fuudhee lafa amma Ka'abaa jedhamtu tanarraa biyyee hammaaranii biyyee sammuudhaa diizaayina ilma namaa dalaganii Aadam turtaa yeroo dheeraa booda ruheen itti afuufamtee nama ta'ee ka'uusaa. Eegasiin boodaas turtaan hormaata ilmaan namaa imala shan keessa ka deemu ta'uusaa. Fedhii hormoonii gara dubartii jiru, isparmii kanaa fi eegii kana, fedhii kuusamee gara lamaan jiru, lubbu qabeessa wixxifataa mul'ata hin qabne sadarkaa tokkoffaa yoo keesse, sadarkaa lammaffaa irratti ida'amni isaa turtaa gadaameessaa gadaa haadhaa jiru. Sadarkaa lammaffaa irratti gadaa sadaffaa irratti hoggaa achi deebinu gadaa dhalatee lafarra jiraatu. Afraffaa irratti gadaa du'ee garaa dachii jiraatu. Shanaffaa irratti gadaa qabrii sanii kulaankul san keessaa kaafamee qooda isaa waan Rabbi isaa qoode itti kajeelu. Uumaan namaa kanaan wal qabata. Haalli kabarii adeemsi itti dhaabbannee nuti itti deemu jirru mul'anni keenya kunis tokkoffaa shanan gadaatiin wal simataa jenna. Akkaataan inni itti shanan gadaatiin wal simatu ilmi namaa lafeedhaan utubamee dhaabbata. Hiddaa fi moorgayaan walitti hidhama. Kalloodhaan ni haqaarama. Kalloo kana jalatti fooniin furdifama afur. Dhiiga dhangala'aa fi cumatti shan ta'a. Haaluma kanaan uraa gurguddoo shanii qaama keenyarra mallattoo Gadaa kanaan buluudhaa nurra jira. Uraa funyaanii, uraa afaanii, uraa gurraa, uraa buqqushaa, ura boo'u, ka bowliin nurraa bahuun kana ta'a jechuudha. Haala kanarraa kana ta'a jechuudha. Haala kanarraa kan ka'e bakka shan mul'ata irratti rifeensa nama magarsa. Rifeensa nyaaraa, rifeensa areedaa, rifeensa mataa, rifeensa bobaa, rifeensa kofaattaa. Hoggaa akkana gad deebi'ee diizaayina isaa eeggatee taa'u qubniniis shanuma, ka harka mirgaa shani, ka harka bitaa shani. Haaluma kanaan qaamni namaa toora shanitti addaan qoodama. Harka lamaanii fi gara mataa, mudhii fi asidduu, mudhii fi jilba jidduu, jilbaa fi faana jidduu. Kuni amma jaarmaya heera Gadaatiinis akkasuma faanarraa kaafteeti jilbaan, mudhiidhaan gara qomaa dhuftee asiin ceekut dhuftee gara mataatti shanitti addaan bahaa jechuudha. Uumaan ilma namaa kun. Haaluma kanatti qaama miiraa ka jennu kunis amaluma shanan kana qaba. Dhaga'uu, dhandhamuu, arkuudhaa fi dubbachuu, hubachuun qaama kanaan akkas gootee jechuudha. Haala kanarraa kan ka'e qaamuma namaa kanarrattuu wanni namarraa bahu, fakkeenyaaf imimmaan xaliila adii, hancufti cirjattu adii, fincaan namarraa bahu adii, huurkaan namarraa bahu adii, wannummaan hoggaa wanni akka diifafaa nama qabe xaliilli funyaanirraa nama bulluquus adiidha ta'a. Wanni ammaasis ooliyoon qaama kanaan dalaganiis guuriin amala tokko qabdi, bocoocoon wannummaan hundinuu wanni addeenya gara aananii qabanis yoo isparmii qabdus harma dubartiirraa bulluqu fuutus jarreewwan kun hundinuu amala takka qaban. Haala kanarraa kaanee amma manni nuti keessa jirru kun yoo duudhaa Gadaadhaa hin guutin keessa teenyee dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. Lafoo lafaa ta'e irra teenyu dhaaba akkasitti nuun marsee jiru kanaa fi mana daboollaa gubbaa hiituu kana gubbaa sibiila taatus, gonfaa kana gubbaa qorqorroo taatus, hulaa oliin seennee ficcufnu kana shanuma ta'a. Haaluma kanaan odaan jala deemnu yoo. Haaluma kanaan odaan jala deemnu yoo duudhaa Gadaatti hin bulin Oromoon silaa caayaa hin godhatu ture. Iccitiis ni eega. Muka ammaasis muuxannoon qaroomni Oromo uumuun dhaq hin dandeenye. Waan biraa buna faanaa fi atiis numa tolchina. Laaftumatti tolchina. Shankoora faas asumatti uumna. Muuza faas asumatti dalaguun ni dandayama. Waan kanaa achi kute ammoo teeknooloojii waddeessaa fi odaa uumuudhaa farsamoon ilma namaa itti hin dhaqqabne. Ilaa ammatti waa walitti ida'anii tursiisanii dalaganii namni odaa biqilche hin jiru. Namni waddeessa biqilche hin jiru. Waa lamaan kana itti hin dhaqqabne. Waa lamaan kana Oromoon ayaa godhata. Haala kanarraa kan ka'e mukninis jechuudha amma odaan jala teenyu kunis hiddaan lafa qabata. Hiddaan lafa qabataa dibaa isaa kanaan if utuba. Damee isaa tanaan if faxa. Haroodhaan harkoolee jirtuun if barakachiiseeti as fuudhee baala ifitti uwwisee toora shan irra deemeeti caayaa namaa ta'a jechuudha. Haala kanaani Gadaan shan ta'a. Deebis wannummaan hundinuu wanni nuu marse warri akka addunyaa gurguddoon jirtus shanuma ta'a. Dachii irra jiraannu taakka, samii jala jiraannu lama, sanyii aduu, sanyii urjii, sanyii ji'aa kanumaan nu marsa. Bishaanis amaluma shan qaba. Bishaan imimaa, burqaa gurguddaa, haroo xixiqqoo, yabala gurguddaa, bishaan roobaatti shanuma ta'a. Wanni ummanni Oromoo, wanni Oromoon dalagu hundinuu ta shani galte. Wanni shaniin dhufe heera shanee guutti. Kanaafi ummanni Oromoo Gadaa shan wanni ja'uuf amma 10, 18 waaniin ammaan tana isiniifin achi haasawa yoon ja'u shan shan guutee wanni deema gara 28 sila amma isinii haasawuun hin danda'a. Bakka heeraatti hoggaa deebinu heera kana Raabaadoorii yeroo jennu ittiin bulmaata Raabaadooriin dura heera hanqina qabutu jira tumaata keessatti. Heera Rabbiin keessan nama dallanu heera keessa yoo fidde, heera Rabbiin cimsine yoo fidde, heerri heera Rabbiin keessatti namarraa rifatu yoo dhufe heerri sun ni fooyyawa. Heera jechuun waan fooyyawaa deemu. Tumaata gaayyoo sabaatiin, hayyoota sabaatiin heerri kuni yoo jala kanaa ol kaane onaayat tumame. Onaayat tumame, Ekubii Jaarraat tumame, Onaayatti ulmaa baafame, laga Mixee bule. Gaafa Badhaasoo Mixee faa. Asiin ol deebi gaafa Wadee Obbii faa. Boruu Ererfaa fooyya'insa jaarraa 18ffaa kana fuula duratti heerri ittiin bulaadhaa turan mooraa galdiitti tumame. Wadee Obbiifaanuu warra heera achitti tumee osoo deemuu Raadayaa irratti Obarraarraa, hayyoota Obarraarraa kan dhufan. Heera jechuun guddachaa deema. Akka teeknooloojii fooyya'insaa guddachaa deemutti ummataa wajji guddachaa deema. Keewwanni isaa waan uumaa tanaa wajjin wal qabatee guddatu waan ta'eef guddachaa deema. Kaamma jaarraa 11ffaa kan siin jedhu kanaas kanaan dura heera Afran Qalloo eenyufaattu? Heera Afran Qalloo eenyufaat tume? Nama shaniitu, nama afurii tume. Namni shanan eenyu? Isaan yoo ka jennu ka ta'u taate, shanan ilmaan Bareentootu maatii isaaniitiif yaada dhiheessanii akka heerri kun tumamu godhanii mooraa isiniin jiru, mooraa Rayyuu tanatti, futtaa laga sadeenii, bakka layni sadeen itti walitti dhufee gara Waabi Shabeellee deemu jechuudha. Asirraa kan ka'ee gara Shabeellee deemee achirraan gara Waabi Shabeellee dhaqu kanaatu asirraa ka'a. Burqaasaatu asi. Hoggaa asit dhufan namni shan nama afuriif tuman. Mari'atanii lafa kaayan. Wanni ammaan tana Sikkoo Mandoo keessa dhayxuu seera Afran Qalloo jedha. Deebisi Maccaaf Tuulama dhayxuu seera Qalloo je'ee techirra dhaabbatee keewwataan murteessa. Bakkuma feete Karrayyuu dhayxuus heerri kana. Maali, hayyoonnummaan sunuu as walitti qabame. Kaayoo fakkeenyaaf Qallo kaaye. Kaayoo Qallo kaaye namni galmaan gahe Hayyuu Alii Untaati. Hayyuu Alii Untaa heerri duraan ala gala. Ala dhiisanii biraa galanii moorattiis akka galuu fi akka galma qubataa heeraa qabaatu godhaniiti deebi'anii asirraa Qallo deemanii Harargee Lixaa lafa Odaa Jigaa jaan dhaqan. Obboleeyyan isaanii afran walitti qabanii Qallo wajjin mee heera kana manattiis galchinee akka seenaa qabaatee, bu'uura qabaatee, tartiibni isaa tartiiba qabaatu haa goonu, akkuma waan dhuferra murteessu kana qofa osoo hin ta'in mul'ata haa qabaatu ja'aniiti karoorsan. Haaya, ni tahaa ja'aniin. Hixaa hoggaa baasan, hixaan hoggaa 9 Qalloof bahe. Akka ona Qalloo keessatti galmi shanan Bareentumaa ijaaramuuf Qalloo bahe jechuudha. Jarri kun amma ka irra gurguddaatis waan jiruuf, ka irra xiqqaa nama tokko qofaa jira, silaa nama ona fi ijaaramee fedha. Mee achi deemnee wal mari'annaa jedhaniiti odaa jalaa ka'anii achi bahan. Inninis niin fincaana jee odaa jalaa kute. Odaan kun waan jarri keessatti quluubni isaanii keessi kun hin toliniifiif jecha odaan ka'ee kudhub jee ifumaan jige. Lafti amma Odaa Jigaa jedhan guyyaa eeqqoo tumaata heera kanaaf, heeraaf galma ijaaruudhaaf, galma shanan Bareentumaa tokko godhuudhaaf karoorfatanii mari'atanitti odaan jigaan ifumaan ol utaalee jige jechu, akka gaafa kaan laga keessaan gaafa Oromoon gara gaggabarraa bayyanachuudha, du'aatii irraa lubbuun itti deebitee Oromummaan isaanii calaqqisuu deemtu, odaan tokko lafaa ka'ee kakuusni qaama isaa keessa jiru ka'ee dhaabbate sanitti odaan sun ofiin jige jechuudha. Jara nanuutu karaa malee irra jira. Ona Qalloo keenyaas keessatti haa ijaaramu jedhaniiti Dadar bakka mooraa amma Fiishkoo jedhaniin tanatti jaaran. Galma shanan Bareentumaa hoggaa jaaran, galma shanan Bareentumaa kan ammayyuu shanan Bareentumaa karra shaniin seenu jaaran. Amma deebi'aniiti galma sanii irratti jaarraa 18ffaa waraana Minilikiitu nurraa gube jechuudha. Waraanni kun mudhii ulee irratti, mudhii ulee lafa amma jantana mudhii bulee jedhanii bakka bulanii gaara jabaa irratti ol bahanii waaqeffatanii jira. Achitti kuusateetti humna isaa as deebi'ee waanii fi teessoonii fi qubsumti Afran Qalloo achi galma Alii Untaa kana keessa taateef jecha haati galma kana tiisitu hoggaa isaan hojiidhaaf bobba'e Galmee Magarraa jedhaniin. Galmee Magarraa tun haadha mana Alii Untaati. Akka haadha karraa, haadha gulantaa, haadha siiqqeetti dhaddacha kana tajaajilti. Amma wanniin isiniin ja'u, wanneewwan seenaa fuula dura ona Obarraa keessa barbaannu ni arkannaa isiniin ja'u kanalleen kitaabban gaafa san ajamiidhaan barreeffaman qophaawanii bocamanii qubeenis irratti dalagamte, ka achirraa gubatinsarraa jalaa miliisanii hafan, ka goda keessa dhokotanii turantu jira. Fuula dura kana barbaanneeti kaayoo ummata Oromootiif hortee isaanii, akkaataa seenaa isaanii. Bal'inaan kan itti deemnu ta'a. Haalli ammaan tana bakki galmi Halii Huntaatis achi jira jechuudha. Ka shanan Bareentumaa. Eegasiin booda galmi kaan ka naanneessaadhaa, galmi tokko ka ammaan tana heera gonfaadhaa keessatti itti dhiifannee deemnu, ka istiidiyoo OMN tanatti amma haasa'uu nuun taane, gaafa galma Rayyuutirraa galma Dannabaa jijjiiramu adeemsi haasawni isaa haasawuun ammaan tanan ta'u. Maali? Iccitii lammii keenyaa eeyna. Iccitii shanan Bareentumaa keenyaa eeyna. Waan kana ta'eef jecha kana akkasuma dhiifanna. Hoggaa san bira jechuun galma Dannabaa Golobolloo Mojoon ji'inaani galma Dannabaa ja'an ja'anii galma saddeet achi ijaaranii, Rayyurra ka ona Qalloo, ka abbaa shanan Bareentootii fi Boorana keessa turan kanarraa akkasitti godhanii galma Dannabaa sani jijjiiran. Haala kanaan galmoota kana keessa seenaa dalagamaa jechuudha. Eeyba qaba, abaarsa qaba, tumaata heeraa qaba, marii kora sabaa qaba. Amma galmi Alii Huntaa kaniin isiniin ja'u kuni hulaa sagal qabaa, fooddaa sagal qabaa, tuuttoo sagal qabaa. Akkanatti itillee 50tu afamaa, dheerina akkanatti cinaacha isaa kanatti itillee 25tu afamaa, itillee sangaa 25 jechuun akkanatti dheerinni isaatis bal'aadha. Lafti isaa sun ammallee raagumaan qabamtee teessi. Fuula dura galma Alii Huntaatillee irratti deebifna jennee teenya. Akka kaayoo Caffee Oborraatti. Gama Alii asittis Addeellee irrattis galma Galmoo Kormoosoo faawundeeshinii isaa deebisuudhaaf waan karoora qabnuuf jecha, waaniif akkaataa galmi kun itti dalagamullee qaamni biraatillee nu gaafatanii jiranuuf, galmoota keenya hundaa'u ni deebifna. Galmoota hulula keessa jiran san akkuma jiru seenaadhaaf qabannee qarooma ammayyaatii hojii deemuuf akkas goona. Yoo Bareentoofillee quxusuu ta'uu baanne, lammaffaadhaa tokko obboleessi keenya nu booda jira. Kan nu booda jiru suni humbanna. Ammoo nuti moroo warra dhalan Ituu jechuun namni hin beekne. Ituun hangafa keenya. Mooraan siree takkittii malee teeysanii. Leel leel leel. Silaa akka ummataatti akka nuti gadaa keenya kana namni nurraa baruu qaba. Dhagaa laal, gadaa keenya kana Oromiyaan guutuullee nurraa baruu qaba. Maal nurraa barti? Lafti Oromoo Oromoodhaaf Oromo Oromiyaadha. Lafti Oromoo Oromiyaadhaaf, ilmaan Oromootiif Oromiyaadha. San bira kutee immoo dhaloota nuti waan fedhe je'ee hayyuun keenya Shaamil jechuudha. Bakka fedhe deemee eebbisuu danda'a, murteessuu danda'a, muree darbuu danda'a, hodhuu danda'a jechuudha. Kanaafuu dhugaa mooraan akka dhalootaatti mooraa Afran Qallooti. Guyyaa har'aan tanaa immoo bokkuu abbaa dhiigaa Morowwaa Bareentootiin muudeen jaa. Bokkuu abbaa dhiigaa Morowwaatiin muudee muree murii. Muree murii. Muree murii. Hayiliin isa jala jirtu gadaa Qalloo dhaddacha kanatti barcuma qabdi. Qalloo wajjin wal qixaan jaa muree murii. Muree murii. Muree murii. Aboo jaalalaani wal maxxanfannee dhaloota dhalootaa oota nuti obboleeyyanii tokkoon jaa. Oromoon biraallee nurraa haa laallattuun jaa muree murii. Muree murii. Muree murii. Hayiliin duuba bokkuu abbaa dhiigaa keenya jalatti jirtu akkuma haati siiqqee haati bokkuu jirtu kanatti sayliin isa duuba jirtu. Lafa tanatti gadaa Qallootiin Morowwa bakka bu'eetiin hoogganaan ja'a muree murii.